Garuu gaafa san maal jedhee ni yaadattanii hundi keessan? Yes, we can. Haa ta'u malee garuu inni Ameerikaa miti hundeensaa. I think hundi keessan ni beektan jeetiin yaalaa. Yoo beekuu baattanis inni dhalate Saawud Afrikaatti. Ha guddate Saawud Afrikaatti. Maaliif akkas godhe? Environmentiin inni keessaa dhufe isa laata hin miine? No. Ifitti amanamummaan isaa guddoo waan taateef. Maal jedha Maark Zuukarberg waan jedhu dhageessanii guyyuu commentiin hawaasni keenya nuu kennu warroonni nu fayyadan nuu kennan santu nu guddise jedha. Ashamaa ashamaa harka fuunee hordoftoota keenya bakka jirtan marattuu nagayaa fi fayyaa guddinaa fi milkaa'ina isiniif hawwaa gaarraan tana deebinee dhufnee mata duree torbaan dabarre yookaan viidiyoo keenya ka dabarte irratti ilaallee self esteemiin akkamiin bu'aa maaltu buusa waan jedhu bal'inaan ilaallee turre viidiyoo dabarte irratti. Har'a immoo akkamiin namni tokko itti amanamummaa yookaan ifitti amanamummaa isaa akkamiin dabala waan jedhu bal'inaan laallaa. Turtii gaarii viidiyoo kan hanga maayyiitti ilaaluu hin irraanfatina. Araan tana egaa wanni waliin haasofnu maali? High self esteemii akkamiin ijaaruu dandeenya yookaan ifitti amanamummaan kan kee akkamiin guddatuu danda'a? Namni tokko akkuma barnoota isarratti xiyyeeffatee baratutti ifitti amanamummaan isaatis irratti xiyyeeffatee dalaguudha isarraa barbaachisti. So high self esteem ijaaruun maalirraa dhufaa yoo kannaan jettan taate kaduraa uumama understandii godhuu yookaan uumama rabbiin uume kana akka gaariitti hubatu irraa dhufa. Uumama rabbiin uume kana shimbirroo samirra balaliitu irraa hanga mixii lafa jalarratti rabbiin waa malee hin uumne jettee amanuudha qabdaa beekuudha qabda. So yoonii fi kanneen ani amma shimbirroo samirraa hanga mixiirra kanneen isin hin jee kana jidduu hundaa jira, uumama hedduu jira, ilma namaatu jira. Ilmi namaa kun waan hundarrallee rabbiin ilma namaa kana caalchise je'eetiti bakka adda addaa irratti nuuf hima. So ati nama guddaadha. Ati waan guddoof uumamtee uumama kana hubannaan self esteemiin kan kee yookiin ifitti amanamummaan kan kee dabalaa deema malee tasuma bu'aa hin deemu jechuudha. Irra hedduun namaa jiru addunyaa tana akka maletti understand godhe. Jiruun tun feerii miti, jiruun tun nama tokko kennitee nama tokko dhoorgatti, ajaa'ibumaa bar jenna guuteenyee haasofnu ni beektanii miti. No, jiruun feerii ta'uu dhaba isiitii miti. Irra hedduun namaa akka itti jiruu tana hubateetu tokkoof jiruu tana laaffisee tokkotti jiruu tana maatsii godhe. Ni beektanii nam tokko tokko gaafa mana barnootatti barannu nam tokko tokko herrega hin jaalatu. Maaliif hin jaalanne yoo kanaan jettan taate waan amma amma irra deddeebi'ee hin shaakaliniif herregni isatti ulfaataadha. Foormulaan isaaf hin galtu. Warroota immoo akka malee itti shaakalanii herrega kana yaalaniif herregni simple akkuma baayoloojiin laafatti herregni laafaadha. Yoon dubbisne immoo akkuma herregni jabatti baayoloojiinis jabaadha. Wanni laaftuu tahee jiruu tanarra hin jiru. Si shaakaluutu jiruu tana maal godha laaffis. Akkasumatti self esteemiin kan kee yoo ati irra deddeebitee shaakalte qofa self esteemiin kan kee kun ijaaramaa deemaa jechuudha. So ati waan uumama kan keetiitiin wajjin walitti hin qabin. Self esteemiin bakka ati irraa dhuftee fi naannoo ati irraa dhuftee fi eenyummaa tantee takaleessaatii fi maatii tanteetii fi afaan kan keetii fi toppoogiraafii miskiinaa keessa amin kun hundinuu ifitti amanamummaa kan kee gabbuu sun irra hin jiraatu. Well, hundi keessanuu akkuma beektan yeroo ammaa kana keessatti warroonni akka addunyaatti beekamtii gurguddaa argatan maqaa dha'uu ni dandeenya. Elon Musk tokkoffaan akka addunyaa teenyatti qabaatan addunyaa irratti tokkoffaan ta'e kuni kan makiinaa ajaa'ibaa nuuf gumaache kuni kan akkasumatti jechuun rokkeeta adda addaa dalagaa jiru addunyaaf gumaachaa jiru kuni Ameerikaa keessa dalagaa jira. Haa ta'u malee garuu inni Ameerikaa miti hundeensaa. I think hundi keessan ni beektan jeetiin yaalaa. Yoo beekuu baattanis inni dhalate Saawud Afrikaatti. Ha guddate Saawud Afrikaatti. Kan barate Kanadaatti baqata. Akkasumatti Ameerikas baqaan dhaqe. Haa ta'u garuu he's a millionaire. Addunyaa teenyatti sadarkaa takka kan jiru isa. Maaliif akkas godhe? Environmentiin inni keessaa dhufe isa laata hin miine? No. Ifitti amanamummaan isaa guddoo waan taateef. Kabiraa yoo fi fakkeenya fidi kanaan jettan taate of course Barack Obama. Maaliif irra hedduun keenya kalara qabnu kanaa wajjin guddina walii qabna, ifitti amanamummaa qabna, ifitti amanamummaan keenya wanni gabbuutuuf kalara no way, kalarri kan kee kalara bareedaadha. Kalarri kan kee namni well yeroo hedduu namni waan kalarri kan kee gurraachi waan guddoo godhuu hin danda'u, gurraachi ifitti amanamummaa qabaachuu hin danda'u, definitely kun wrongiidha. Maaliif Barack Obamaan Ameerikaa gurraachi bakka guddoo gahuu hin geenye keessatti maal tahee agarsiise? Pirezidaantii biyyattii tahee agarsiise. Garuu gaafa san maal jedhee ni yaadattanii hundi keessan? Yes, we can. Isaan coloraan guddina keenya yookaan gurraachi bakka tanaan hin malle ni ji'an hin ji'an isiniin hin ji'u. Akkuma laalle dheengadda environmentiin haalan dhiibbaa qabdi. Haa ta'u garuu ati ifitti murteessitee, ifiif murteessitee lafaa kanan Obaamaan, Baaraak Obaamaan akkuma addunyaa bulchetti, akkuma pirezidaantii Ameerikaa ta'etti, atis maal godhuu dandeessa? Yes, you can jechuudha. So coloraan, naannoo jirtuun, position fi title ati qabduun yookaan taayitaa ati qabduu fi maqaa ati qabduu fi sadarkaa ati irra jirtuu fi sadarkaa maatiin tantee irra jirtuu fi kanaan walitti hin qabin, walitti hin hidhin. Ati waan guddoo godhuu ni dandeessa jetteef ifiif murteessitee bakka guddoo gahuu dandeessaa jechuudha. So biyyoonni guddatan, naannoon guddatte, magaalaan guddatte, biyyiti guddatte, hawaasni guddate akka waliigalatti ifitti amanamummaan isaa guddaa waan taateef ifitti amanamummaa isaa guddisaa deema. Ijoollummarraa jalqabee ijoollee tanaan ati ni dandeessaa, mul'ata kan kee ilaalaa deemii, kuftuu sumaa miti, ni haataa jetteet mana keessaa maatiin akkasumatti the whole familyin support si godhaa deemanii jechuudha. So hawaasni guddate sun maal qaba yoo kanaan jettu taate, a lot of dreamers, warroota abjuu hedduu qabu, warroota biyya tana jijjiiruudhaaf maal qaban, mul'ata qaban, warroota asitti ani mana barnootatti hin jaara, asitti faabrikaa bishaanitti hin jaara, asitti personal development mana barnootatti hin jaara, asitti yuunivarsiitiidhaan jaara, asitti kana goon kana goon. Namoonni dhuunfaan mul'ata qabu biyya mul'ata qabdus hawaasa mul'ata qabu jaaruu danda'an. So kana jechuun eenyu? Warroota ifitti amanamummaan isaanii guddoo taatetu sadarkaa guddoo gahuudhaaf hogguma hundaa'u maal godhaa, tattaafataa jechuudha. So jarri kun maal godhan kabiraa? Dreamers, they are visionary, they are dreamers. Ammas kabiraa maali? They are high performers. Performii godhan jechuun hundi isaa busydha. Namuu of guddisuudhaaf, biyya guddisuudhaaf, of course yoo ati of guddisuudhaaf dareede biyyatti ni guddatti definitely, automatically. Ati guddannaan hawaasni kan inni guddata. Maaliif? Dhuunfaa guddate, dhuunfaa ofitti amanamummaan isaa dabalataa deemu, dhuunfaa akka gaariitti dalagu, dhuunfaa yeroo isaa akka gaariitti fayyadamu, dhuunfaa barnootatti amanu, dhuunfaa dalagatti amanu, dhuunfaa ciminatti amanu, dhuunfaa ifitti ani ifitti amanu malee bakka guddoo gahuu hin danda'u jedhee koorsiilee adda addaa fudhatu. Kanaatu hawaasa kana jaaraa dhufaa jechuudha. Gaafa san ati ifitti amanamummaan kan kee definitely argaa jirta, waan godhamaa jiru argaa jirta, ifitti amanamummaan kan kee dabalaa dabalaa deemaa jechuudha. So gaafa san ati qunnamtiin ati namaa wajjin qabdu hogguma hundaa'u waan ifitti amanamummaan kan kee guddoo taateef jecha, qunnamtiin ati hawaasa kan keetiin wajjin qabdu, qunnamtiin ati maatii tanteetiin wajjin qabdu, qunnamtiin ati ich jechuun communication ati gootu kun hundinuu productivity irratti hundaa'e jechuudha. Wanni ati gootu kun hundinuu siif lakkaawama jechuudha. Negatively ilaaltu commentii sitti kennamtu maal jedha Maark Zuukarberg waan jedhu dhageessanii? Guyyuu commentiin hawaasni keenya nuu kennu, warroonni nu fayyadan nuu kennan santu nu guddise jedha. Commentii sitti dhufturraa yookaan ilaalcha sitti dhufurraa tasuma hogguma hundaa'u maal hin gootu, hin balaaleffattu. Accept goote if guddisuudhaaf, if cimsuudhaaf, kaleessarra har'a nama wayyaa'e, nama fooyya'e ta'uudhaaf, har'arra boru nama fooyyee ta'uudhaaf hogguma hundaa'u maal goota? Aarsaa si barbaachisa, kafalaa deemta. Hogguma hundaa'u commentiin alaa sitti kennamtu sun distract sitti hin taatu jechuudha. Akkasumatti characterri ati qabdu yookaan eenyummaan ati qabdu yookaan amalli ati qabdu amala bareedaa. Akkuma laalle viidiyoo dabarte irratti, warroonni amalli isaanii gabbu'e, warroonni ifitti amanamummaa hin qabne, amalli isaanii gabbu'aadha, nama hamatan jenneemi. Asitti garuu characterri isaanii cimina, characterri isaanii nama rakkataa isaa gargaaruudha, characterri isaa yoo je'e jecha isaa san guutuudha, yoo dubbate dubbii isaa san guutuudha, promisan galu yookaan ballama seenu, ballama seene taanan ballama isaanii eega. Maaliif? Already ifitti amanamummaan isaa guutuudha. Waan kana nin godhamu hin godhu jedhee dura dursoo calculate godhee waan jalqabuuf waan jedhe san maal godha, bakkaan gahaa jechuudha. Hogguunii fi ballama seene ballama isaa sana ni eega. Nama guddaa isaanii kabaja, xiqqaa isaanii guddisa. Ka beekumsa hin qabne ni barsiisa. Kan humaa hin qabne akka inni guddatuuf gargaarsa godhuu qabu hundaa'uu gargaaree bira dhaabbatee guddisa. Hin fakkeeffatu, akkuma laalle hin kijibu, kijibaan hin fakkeeffa jechuun pretending godhu. Akka nama beeku bakka wallaala isatti beekumsa isa barbaachisaa ta'e barateetiti hawaasa isaatii fi akkasumatti if guddisaa jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Uumama understanding godhee deemaa jira. Uumamni kuni hogguma hundaa'u balance eegaa jeet amana. Rabbiin nama kana hundaa'u walqixatti uumee nama kana hundaafuu waan kennu ni qaba jeet amanee waan isa barbaachisu san takka yaalee hin dhiisu, lama yaalee hin dhiisu, itti fufa. Biyya isaatis Biyyi tiyyatuun guddachuu qabdi jee amanee waan dalaguun isarra jiraatu hogguma hundaa'uu dalaga. Jiruu tana understandingiin isaa bareedduudha. Jiruun har'aan tana yoo naa kennu baate, anaatu itti maal hin qabne jaa, muuxannoo hin qabne jaa. Anaatu beekumsa hin qabne jaa. So hogguma hundaa'u waan alaa dhufutti osoo hin tahin, inni waan as keessaa dandeettii isa keessaa bahuu dandeessutti amaneetiti dandeettii isaa tana baasuudhaaf galgalaa ganama, galgalaa ganama shaakalaa jechuudha. Akkasumatti hogguma hundaa'u hogguu fi waliin haasa'u, waan negative ittiin haasa'u. Okay. Kaleessa ni kuftee miti, wanni kufteef maaliif? Deebeet ifii wajjin maal dalaga? Deebeet siraa isaa dalaga. Okay. Yeroon hin hirribaan ka'inii fi kitaaba hedduudhaan hin dubbisinii fi namoota narra gurguddaatiin hin counsel hin godhinii fi aniin kun jechuun muuxannoo hedduudhaan hin argina hin qabneef achitti kufe. Heegaree akkan hin kufne maaltu na barbaachisa jee, waan heegaree akka isa hin kuffisne maal godhaa? Baratee irra deema, irra dabra jechuudha. So ifii wajjin wanni inni haasa'u negative miti. Wanni inni ifitti himu negative miti. Wanni inni ifitti himu ati ilma miskiinati, ati hin dandeessu, ati bar kanaan hin malle, ati bar mokkortullee bakka guddoo gahuu hin dandeessu. Hin yaadattu gaafa akkana akkana gootee kuftee jee ifitti himu. Negative ifitti haasa'u tasuma. Wanni inni ifii wajjin haasa'u waan isa jaaraa, waan self esteem isaa dabalaa qofa ifii wajjin haasayaa yeroo isaa dabarsaa jechuudha. Akkasumatti itti gaafatamummaa fudhatuudhaaf qophiidha. Biyyittii tantee maaliif hin guddatin yoo ati jettee nama tokko gaafate, reedduu namaa jechuu kiyya. Wanni biyyittii hin guddatiniif moo ni beekta jechuun poolisiin barnoota gaarii miti. Poolisiin dalagaadhaatis gaarii miti. Poolisii, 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 poolisii. Okay, good. Haya, poolisiin waan tokko qabdi, influence qabdi. Ati hoo maal bakka sanii galuu dandeessa jechuun, qaawni ati bakka sanitti cufuu dandeessu maaltu jira jettee if hin gaafatu, iddoon namaa responsibility hin fudhatu. Bakka dalagatti even waan inni irra mallatteessu hin jiru yoo jiraate hin mallatteessu. Maaliif? Ifitti amanamummaan isaa xiqqaadha. Warri ifitti amanamummaa qabu ittiin gaafatama, gaafatamummaan hin fudhadha jedhee mallatteessa. Itti gaafatamummaan tan ta'e. Keessattuu yeroo tan ta'e keessatti, biyya ati jirtu keessatti, bikka ati jirtu keessatti, naannoo ati jirtu keessatti yoo namni beela'e itti gaafatamummaan tan ta'eeti. Maaliif? Waa godhuu ni dandeessa, hin irraanfate. Waan godhuu dandeessu if gaafadhu, waan godhuu hin dandeenye if duran tarreessini. Wanni godhuu ati dandeessu hedduudha. Warroonni self esteemiin isaanii dabalate hundinuu, dhiiroo maaliin godhuu danda'a? Dhiiroo naannoo kana akkam godheetiin qulqulleessuu danda'a? Dhiiroo naannoo kana akkam godheetiin ijoollee barnoota irraa hafte akka isaan karaa barnootaa deebi'an? Keeshaa hanqee keessaa maallaqa baasuu hin yaadin. No, sanii miti dubbiin. Dubbiin itti yaaddee sammuu tantee bilcheessitee karaa itti gaafatamummaa adeemuu dandeessu yoo maal qabaate qofa, akka gaariitti ifitti amanamummaan tantee guutuu yoo taate qofa jechuudha. Akkasumatti scarii kaleessaa karaa starii deebisan. Hin irraanfatin, kaleessa godaannisni nurra hin jiru jechuu kiyyaa miti. Godaannisa kaleessa irraanfachuu kiyyaa miti. Garuu godaannisa kaleessa jiru san karaa starii kamiin jijjiirra? Godaannisa san akkamiin karaa opportunity jijjiiruu dandeenya? Kana oguma hundaa warri ifitti amanamummaan isaanii gaariidha, ifitti amanamummaa gaarii qaban, godaannisa kaleessaa san akkamiin karaa starii jijjiirra jaaniititti dalagan. So sana jechuun maal jechuudha? Ifitti amanamummaa kan keessi dabaluu qaba godaannisni kan kee kaleessaa malee, hogguma hundaa'u saniin qaanfattee, san haasoytee, saniin if dhukkubsuu hin qabdu jechuudha. Akkasumatti maali? Hogguma hundaa'u they are internally driven. Hogguma hundaa waan dalagan keessatti akka namni isaan sossoosu, akka namni isaan daleessisu, akka namni isaan badhaasu, akka namni alaa dhufee ikonomii isaanii guddisu, akka namni alaa dhufee dalagaa isaa dalagee fi isa eegu hin barbaadan, hin eeganis. Always kaka'umsa qaban. Dalagaa dalaganiif, waan godhaniif, barnoota barataniif hamilee qaban. Hamileen isaanii alaan dhuftu. Ifiif hamilee qaban, ifiif hamilee ifitti godhan. Externally motivation barbaadan. They are always motivated. They are always passionate about what they have to do. Waan godhuu qaban irratti passion qabanii, motivation qabanii, namoota birallee harkifatan, namoota birallee harkisan dalagaan isaan dalayduu, dalagaan isaan dalagan yookaan hawwiin isaan qabanii jechuudha. Akkasumatti qualityn isaan qaban, warroonni ifitti amanamummaa gaarii qabu maali? They are patient. Obsa qaban. Maaliifii warroonni star ta'an kun hundinuu, stariin addunyaarra jirtu kun hundinuu, warroota kaleessa kufaatii hedduu qaban, warroota baha bu'ii hedduu keessa ba'an, garuu obsaan san bira dabran. Namni hin obsin self esteemiin isaa guddachuuf hin danda'u. Warroonni dafanii aara warroota self esteemii gahaa ofitti hin qabne, warroota self esteemiin isaanii bu'aati. Ati self esteemii kan kee ijaaruu barbaadde taanaan, self esteemii kan kee akka guddattu barbaannan, obsa qabaachuudha qabdu. Waan xiqqootti aaruu hin qabdu, nama caqasuu guddisuudha qabda. Nin haasawaa miti, caqasi. Mee yaadan kennadhaa miti, baradhu, barnootaaf obsaa si barbaachisa. Jiru addunyaa irratti ati tabba guddoo gahuudhaaf yookaan bakka guddoo gahuu kan barbaaddu taate, obsiteeti bakka guddoo gahuu dandeessaa jechuudha. The last but not the least. Wanni ati ifiif dhaamuu qabdu, bakka guddoo gahuu ni dandeessa. Yoo maal taate? Yoo qualitylee asiin olii kan akka gaariitti ifirratti guyyuu exercise godhe. Guyyaa tokkotti self esteemiin kan kee bakka duwwarraa ka'ee bakka guddoo hin gahu. Guyyaa tokkotti ati nama obsa qabu ta'uu hin dandeessu. Guyyaa tokkotti sammuun tanteetuun ijaaramuu hin danda'u. Saniif maal godhi? Tokko tokkoon, tokko tokkoon, tokko tokkoon ifii wajjin dalagiitii if barsiisi. Saniin booda waan namni biraa godhe ati godhuu hin dadhabdu. Waan hawaasni biraa godhe nuti godhuu hin dadhabnu. Waan biyyoonni biraa godhan nutis godhuu hin dadhabnu. Waan addunyaan goote ati godhuu hin dadhabdu. So jabaadhaa, akka gaariitti leenjii tanarraa yookaan beekumsa gahaa piroogiraama kanarraa akka argataniin amanaa. Gaa viidiyoo tana akka gaariitti waliif dabarsaa, horaa bulaa, nagayaan naa tura.